Innaa gatiin barakinaa waddade jechuudha. Amma kanaafi maaliif shoora olaanaa taphachaa jira barakinaa waan ta'eef amma gabaa addunyaa irratti waddada jechuudha kana booda. Maaliif ayyoo tokkollee yoo jiraattee ofii kee ijoollee keefillee jiraattaa maal jechuudha har'a sitti fakkaate malee kuni maaliifi dubbiin keessan kuni waraana addunyaa sadaffaa ta'e jechuudha. Waraana addunyaa sadaffaa jechuun amma waraana addunyaa sadaffaas ka'eera. Amma kan keessan kunis waraana addunyaa sadaffaa ta'e. Sakam qabnee sakam dhiibname amma kun rakkisaadha. Waaqayyo nama gargaaru. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoonni YouTube maraa baga jiraattan iddoo jirtanitti akkam jirtu fayyaa keessanii asuma maatiin utaame subscribe godhaa please family please. Inna egaa fayyoon akkuma jedhanii barakinaa ishee bitattee barakinaa ishee baqa dhufteetti jechuudha. Baga waaqayyo si baraaree baga waaqayyo ijoollee keef si hambise. Seen illee dura bagasii oolchee tokkoffaa immoo asirratti sabboontuu baay'ee galatoomuu dhugaa waaqayyooti. Sabboontuun kun baay'ee nama garraami. Nama bakka dhugaa baay'ee namaa dhimmitu jechuudha. Innaa waaqayyo si haa eebbisuu asumaan sabboontuu keenya sababa keef malee galaafatamtee oolte kunooti ka sababuma kuni fayyoon sabuma jiraafitteeti. Innaa bakka inni jibbee miti hin barbaadu jedhe miti adeemu. Yoo kan jibbee deeme kan jaallatatu dhufa waan ta'eef kanaafiyyuu badaa birqee masaan naqinaan jaalalma bara si'anaa. Jaalala abbaa manaa fadha manamummaa bara si'anaa kuni kan yerooti. Kanuma waaqayyo eebbise malee dhugaa waaqayyooti baay'ee tokko. Abbaan manaa fadhi manaa amma ilaalame. Kun ammoo sayituma ijoolletti naqutti kaanii namni akkamitti tolaman. Abbaan manaadha manaa akkamitti amana? Ati manaa akkamitti abbaa manaa amanti? Please dhugaa waaqayyooti nama rakkisa barri keenya. Yooma rakkoon jiraatillee sayituma walitti naqanii yookaan lubboolee balleessuu dhiisanii dubartiinis kan ganaa bultii dhaabbattus kan bultiin dhaabbannes ganaa dhaabbattus kan dhaabbattee jirtus rakkinni ni uumama maatii gidduutti. Namni immoo rakkina sana ilaalee fure waliin jiraataa yoo ta'u illee seeraan galuudha. Yookaan akka kana dhiirri dubartiitti goosa asii danaquu ajjeesuu abbaa manaa miidhuu ol gorra'uun rakkisaadha maatii ofiitti. Garaan maatii qara laalaafaa gaddaa hafu maatiin ofii ibsa baaratanii ofiif yookiin malkii ofii gadhiisanii gubatanii jechuudha. Kanaafiyyuu hin ta'u taanaanii seeraan gargar galuudha. Amma fayyoon kuni jiraan hin barbaadu naan taatu jedheetu aburuu dhowwatee dideera. Bakka haadha quute cinqii isaa maalatti dhiistu dhugaa waaqayyooti. Bakka dhiiruma kadhattanii ofitti hin deebisina bannaati. Ani kan hin jedhu jaalala yoo ta'e okay. Namni tokko ni dogoggora ni dogoggora. Namni tokko immoo dogoggora isaa bareediifuma gaafa ta'e okay yes. Inni ta'e miti bakka hallaqe. Jaalalli ol qixa wayya. Innaa kanaafiyyuu sababa jiraafitti makaa kiloorsii dhuddee ajjeesuun ishee ofii isheef jireenya bara bara abidda gaannamitti gubachuudha. Lubbuu ofiitti taphatte waan ta'eef. Kanaafiyyuu gooftaan bagasii oolchee yoo fedha isaa ta'e haraarame kadhattanii natti deebi'attanii kadhatinaa dhiira. Jaalalli bakka iddoo lachuutti walitti dhufu wayya. Maaliifi cinqiidhaan eekkamsaadhaan maaliidhaan bor namichi kun ammas inni akkuma yeroo duraa yoo deebi'e siqima suma kaleessaati. Kanaafiyyuu jaalalli gaamlachuutti walitti dhufee wal qixxaachuu wayya. Kan tokko gadi bu'ee kan tokko persentii 50 ta'e kan tokko immoo 25 yoo ta'e
rakkisaadha. Kanaafiyyuu egaa maal godhuree sababa kanaaf fayyoo mana qorichaatti geessee qoricha dhugdee walitti araaramtuu qabdu jettee jira waan jiraanii naas tallaluuf immoo aduutu isheen ani ijoollee balaaluun nufe malee dhimma isheen qabu jedhe achirra dhaabbatee sabboontu isa kanaan duraaf immoo galatoomedha. Gara jabeessa ilma namaa isheen ofumaatee si barakkinaa ishee dhugdee ammallee ni boossi garuu baay'ee tokko anaana dhibee. Innaa amma gaa ofuma armeeniin nufti burganama ofuma haadha isaanii dadhabsiisu maal godhu. Biddeen nama qoobsuu elee irratti beekuu jedhe Oromoon. Kanaafiyyuu rabbiin takka jaallate isin haa godhu akkuma jaallate egaa maal godhu.